Waan sitti himuu barbaade yaa'u ajandaa amma deemaa jiru kanarraa si galee waan tokko tokko haasa'uu billee hin barbaanne, garuu dammoo uummanni illee beekuu qaba jedhee galee. Nu madaalettee ni yaaddaa? Hin madaalu, garuu ammoo baruu qaban jedhee eenyummaa jedhu. Hayyee, yoo waan ati jette hundi hin taa'u. Wanni isin hin jedhu, wanni atillee caqasuu barbaadu, uummata kanaallee jechuu barbaade maal si fakkaata? Xiqqeessuudhaaf yookiin akka nu hojjaan baanuuf waa hedduu goggola namni miidiyaa kana gubbaarratti akka argaa jiru si galee. Waa hedduus waan ati hin godhin, waan si madaalle maqaa kee balleessuuf si xureessuuf waa hedduu godhaa jiran. Waan akka viidiyoo fa'aa zamana ammaa kanaan miidiyaa gubbaarraa buusanii, googilii gubbaarraa buusanii, isaan fa'aa akkasii jedhanii maal jedhanii ol gad oofan. Jaarraa kana keessa eessaa akka dhufe viidiyoon sunniin zeeroo soyixee argachuu dandeettu keessatti waan akkasii fidanii uummata kanaan muurii qabatuudha. Yookiin dammoo hamilee keessa cabsuu barbaadan jira si galee. Innaan ammoo waan isaa irraa waan sitti himuu barbaadu jira. Maal si fakkaata? Makuush. Ooyi. Inkaan viidiyoo feekii akkanaa kanaan naaf si hojjaan baasuu miti. Waan ati beekuu qabdu. Hamileen kan cabuu miti. Viidiyoo haga isaan beeku qaban viidiyoo dhugaayyuu yoo ka dhufee asirratti miidiyaa kanarratti ol galchu oofan ta'e iyyuu naafsi akka hojjaan hin baane beekuu qaban. Galee. Innaa waan xixiqqoo tanaafi miti. Saniifiyyuu mataan kan kee yoomiyyuu abbaa feete jalatti akka mataa gadi hin qaban. Waan godhuu barbaaddu godhi, nam tokkos akka sin dirqisiisne illee kan kenne. Galee akka feete ta'e, saba keetiif waan barbaadde ta'e, sagalee ta'e, waan yaaddu kamuu godhiif. Garuu ammoo waan ati hin barbaanne godhi jedhanii ebeluun tokkocha akka sin dirqisiifne godhuus akka hin qabne sitti hima. Galee uummanni kun si jaalata. Sabni kun si jaalata. Waan badaallee qara sirratti hin agarre si galee. Garuu ammoo fakkeessaadhaan waan xixiqqoo akkanaa kanaan hamilee si cabsuudhaaf naamin akkas si goona, miidiyaa kanarraa si balleessina, maali mana si galchina ebeluu jedhanii haasa'an kana jechuudha. Dhugaa sitti himaa, takka irraan kaatiin gurrallee ittiin qabin. Duuba dhiis, waan ati jabduu taatee har'a masirraa qaaqan malee silaa atiin jajjaba nama jaban ta'ini namni isinatti hin dawwalina kan nama dawwalaa dhiifama. Rakkoon hin jiru. Waan siin jedhu, silaa tarra dhuguma sitti himaa jajjaba ta'ee nama jajjaba hin ta'iniiti yookiin uummanni jaalala uummanni kun sii qabu si kaanii hinaaffaa waan akkanaa akkanaa waan akkanaa godhuu danda'a. Si galee silaa har'a ati nama san hin ta'ini namni kun ol ka'ee akkanatti waan ati hin godhiniin maqaa si xureessuuf waan tokko godhuudhaaf hin yaalu ture. Kanaafuu Makuush, ati yoomiyyuu hamileen sirraan hin cabin. Okay? Mikniyaatumaan dhibbaan dhibbatti si amana. Waan badaas akka ati hin goone. Tole. Hedduullee ittiin si godha. Akkas ta'uu qabda jedhee yaada. Abbaa feete qarqaar, abbaa feete dhiisi. Namni kamuu jiruu teetirra murteessuu hin danda'u. Abbaan fedhe. Si galee? Oromoos waan keessaa dhalatteef, dhiiga kee waan ta'eef, jaalattee itti amantee goota. Yaa sirrii. Kana beekuu qaba si galee uummanni kun. Annaa Makuush, hamileen sirraa yoomiyyuu wannan jedhin siin jedha ishee. Abshir, sa'aa kamittiyyuu ani si waliin jira, si duuba jira. Mana immoo sitti akka hin dhagahamne siin jechuu barbaada. Akkasi beekuu qaba uummanni kun illee. Wallahi jecha sii qabu. Naan wallahi. Dhugaa uummanni Oromoo biratti kabajaa guddaa qaba. Waa sitti waame, nama waa'ee kee beeku kabajaa guddaa qaba. Kanaafuu keessaayyuu ganda keenya galuu keetitti wallahi hedduu siin booda. Baalee galuu keetitti Uummanni Baalee wallaahi siin boonu, siin boona dhugaa sitti maar dhallee burullee. Arsii galuu keetitti ishii siin boona. Thank you. Galatoomaan illee hedduun isin jaaladha. Beekuu qaba. Thank you, Ibsaa. Mataa jedhi taphannu kanaafiyyuu ati amma roodha jechuudha. Takkitti ilma Harargee, takkitti ilma Baale. Ati dhiiga lama qabda jechuudha. Sadaffaa Oromoo. Dhumatti. Dhumate dhageessa. Geemii haa taphannu. Rakkoon hin jiru hin taphannu. Okay. Tummaan hamileen sirraa. No, ani yoomillee hamileen hin cabdu ishee yaadiin hamilee akkasii hin qabdu. Rakkoon akkas si beeka anillee akkasuma ta'uu qabda ammallee. Yaa abshir humaa.